rakade fude bo anile garmada kudabe jolenti yolte bulan man me goy wan kana me erga daire tamademu be kay trake anile ijoollee kee waan nyaachistu dhabde? Ijoolleen harkatti guyyaa sadii afur gabu isaanii bulaan ijoolleen tuwaana yaalaa miidhamte ijoollee jedhee ta'anilleen akkas ta'eyyuu. Ijoolleenuma kee nyaachisuudhumaa fi fuute malee waan biraatiif hin fuune kaati. Ijoolluma tiyya malee waan biriiti miti. Ayyee mana keessa homaan qabdu ture waan nyaatamu hin qabdu tureeti. Sagalee itti dhagaamaan jiru sagalee ijaabeetti. Abdi akkaataa jireenya see gaafadhu mana siin jiraattu kiraa jiraatti moo eessa bulti waan jedhu waan siin barbaaddu moo malee waan biraati miti. Warri bira jiraatanii mana jireenyaa qabdaa? Warri bira jirtan naa seenaa. Mana jireenyaa qabdaa? Mana keessa jiraattu qabdaa? Mana jireenyaa mataatti hin qabu. Kiraa meeqa kaffaltaa? Birii dhibba afur. Maaliin jiraatta? Ijoollee kee kana maaliin guddistame? Ijoollee xiyyaa'anii bidduma namaatti rafaa dhaabbadhee abboo anilleen of dadhabuu jiraayyuu waan moo wallaalayyoon. Ayyee gocha sana kan inni sirratti raawwate sirruu kuteera moo ispoortiidhuma sana qofa sirratti hojjechiise? Ispoortii. Inni moo? Ijaan argaa garuu na. Hooggantoonni maal siin jedhani? Ayyee ishee. Yeroo turtuu keessa abboo mana namaa dalaguu jiru. Maal dalagaa turte? Ijoollee kana yeroo guddiftu maal dalagdee guddisaa turte? Maal faa dalagda? Buddeena mana da'uu jira malee waan takka dalaguutti hin jiru mana namaa bicha dalaga malee. Biddeen tolchitee Biddeena tolchee galaayyuu guyyaa. Ijoolleen kee mana oolu moo fudhattee deemta mana hojii? Mana oolu. Manatti gattee deemtee biddeen tolchite? Manuma diisa deemaniin. Okay, mube akkas goona amma. Obboleewwan kee dhagaartu ብዙዎቹ አማርኛ ያላችሁ ነው በኋላ ላይ በአማርኛ እንገልጽላችኋለን። አሁን እቺቲንግ ሙኒስ አካባቢ ባርባን እና ማጥራ ብረት ሙ ቤዲ ፈሞጂኒ ነው ፉማፍ ገርጋራና ወርባ ኢሳቴ ቦዳ ገራ ማሪፋ ጎና ሜ ደገሳ አጀል ቀብሲፍ ነው ማጀቱ አመጭሩ ለፋ ዋንፍ ያደት ከነጣቲ ኢትዴምና ሳቱ ነመና ሜ ወሪዋ ጋማቹ ማንተ ጋፈታ ደገርሳ ቦዳ ኢትፉ ቆይ አመድ Ilal gaafii sin gaafachuu qabdan amma namoota baay'eetu gargaaruudhaaf iyyafataa jira biyya alaatii biyya keessaa nama baay'ee jechuudha birrii gurguddaa kennuufiidhaaf. Gaafadhaatu kanaaf haati kun ati gaafatu jalqaba Alex. Arme akkam jirta nagaadhaa? Akkam jirtan? Nagaa akkaawuntii kan mataa keetiin baname hin qabdumti? Akkaawuntii mataa kiyyaan baname hin qabu. Qarshii baafachuu dabarsuu maal kanas muuxannoo isaan qabdu kana duratti fayyadamtee hin beektu? Beeku hin qabu maal qabaa maaliif fayyadamaayyuu? Okay. Amma gaalaa wanti isin asitti of eeggannoon godhamuu qabu. An akka kootti namni amanamaadha nama guddaadha sheekiidha qeesiidha. Abalu biratti walitti qabamuu fi waan jedhu kanaan itti waliin galu akka kootti. Maaliif qarshiin guddaan gaafa argamu namni namatti jijjiirama. Yoon danda'ama ta'e nama sadii namoota Alex akkaawuntii barachuu dandeetti gaafadhu mee maal ta'e akkaawuntiin siin barachuu dandeetti maal didame? Waa'ee akkaawuntii nan beekaan ID naashinaal ID malee naashinaal ID barbaadamu be. Sababa kanaatiif Mubaarak wanti gochuu qabdu laa baale keessaa ijoolleen beektu naannoo isiitti dhiyaatan ofii kan keetii kan beektuu fi yoo wanti tokko uumamellee to'achuu kan danda'amu namoota sadii waliin yoo banan namoota beektu namoonni ati hin beekne yookaan kan armee kana beekanu armee kana qofa beekanu yoo ta'e ammas as barbaruu danda'a namni sii galee birriin 500 galee 5,000 duwwaa galee yoo jedheen haati kun waa'ee lakkoofsa kanaan beektu sii galee
ammas gargaarsi namaatii fi haqni si lafatti badaa jechuudha. Kanaaf baale keessaa namoota beektu naannoo sana jiran keessaa namoota Ali akkana ogooneo. Yaada wallahi yaada keetti sirriitti walii galaan hundi keessa dhaggeeffadhaa taasifaa jiru nuti ani malee biyya keessa irraa waan kana beekna. Naashinaal ID yoon qabaanne baankii banachuu hin danda'amu. Maaliif naashinaal ID guuttate jechuudha? Lakkoofsicha qofa barbaadama malee. Faan nambarii qofa barbaadama. Faan nambariin ariitiidhaan akka ba'uuf goone yeroo walla teelee riijidii asii gaafanne riijidii isiin jirtu lakkoofsa isaanii nuu kennanitti bilbilchiifne faan maqaa bareeda beektaa? Maqaa dhuunfaasiitiin maqaan nama sadii mibbaan nagarii qira. Maqaadhuma dhuunfaasiitiin maaliif hin ta'u? Ituu naashinaal ID galmooftee koodiin faan nambariin hin ba'a guyyaa tokkotti waan ta'eef. Akkasi. Yoo ani akkana wayyaa. Innan jechuu barbaade owwa kanatti namni miira amma keessa jiruun yoo gargaaruudhaaf sa'aatii kamiyyuu yoo dhufte hin gargaaramte dheena manaan. Yoomiyyuu torban tokko boodas yoo dhufte akka haaraatti hin gargaaramti. Garuuti ammatti wanti sin gootanu namoonni asirra jirtanu. Kanaafuu gaaffii gurbaa kana nu gaafadhaati. Teelee nu fageessu mucaan kun mucaan ilaan immoo yaada faallaa qabaan immoo. Abdii wanni an jedhu. Wallahi amma akkaawunti. Tokkoffaa isiin gariin qabdu waan akka nama itti dhiyaatu isii gaafadha. Lammaffaa immoo nama hadhaa asitti argitan kana boruun argitani. Oromoo hin beektan isin. Nama hadhaa asitti argitan kana 11,000 boruun argitan. Hadha tana argee fuula argee deemee boru namni ijoo hin godhu hin jiru. Kasadaffaa immoo asiin dura gaafa haadha ta'e takka mana aslii keessatti nama 12,000 13,000 hin qarqaarre birriin sun eessa akka bu'ee fi haadhattiin sun eessa akka buutee hagammaatitti namni argeen jiru nama amannu jedhanii birrii guuraniitiin jechuudha. Wanni sun hagadhaana dhukkubsaana. Gatii kana ta'ee fi nama itti dhiyaatu nama isiin amantu zarii isii keessaa gaafadhaati waan kana sirreessaa waan danda'ame ammoo ammuma nama 10,000 kana irratti haa goonu malee nama waan ofiirrallee hin beeku wallahi dogoggoratti akka nun galchine firas taatu maaliif abbaa mana hin taane obboleettii keenya kana gargaaruu barbaadanii wallahi billahi kakadheen sinitti maa firallee taa'u yeroo akka kana Abdi yeroo akka kanaa firrii dhufu garan qabu. Amma kanaan dura gaafa siin rakkina keessa jirtu firoonni maqaa siin beenne bakka siin jiraattu akka siin itti jiraattu hin beenne har'a yaa'anii dhufu yeroo akka kanaa. No fira wanti jedhamu hin jiru. Gaafa rakkinaa kan fira siidhaaf hin taane gaafa birrii gaafa dhufee rakkina ta'uu fi fira ta'uuf nyaachuudhaaf jechuudha. Ani immoo waa dubbadhu. Namni tokko marchuu lollee kan yaada fuudhe. Yaada na fuudha Ameerikaa. Ani immoo dhaggeeffadhaa. Beellama gargaarsa Aleksi jedhe duran dhaabadde ammam. Alex dhiifama naa godhe. Maaliifi waada nu beellamni argine. Hawaasni keenya hadha argeera. Hadha inni arge kun borin nuuf. Gaafa beellamaa nuun argamu. Hojii qaba namni. Anituu danda'ame akkaawuntii namni tokko nuu kennee jennaan yookiin immoo nama tokko amma bilbilee waamuu dandeenyu finnee yookiin immoo isiidhuma iyyuu gaafannee inni fira jedhamu akka Aleksi jedhe. Firri ergasii gaafa siin ijoollee sii manatti cuftee lattee biddeen namaa tolchitee biddeen inni rasaa ture namichi biddeen hattee shintibeetii keessa dhoksitee nyaataa turte jedheen argitanitti jechuudha. Irra deebi'ee arrabsu ta'a. Yaada kee fudhee amma hin tiraatti dawwallagaa ustaaz ibsaa qofa nama naan ustaaz ibsaa dawwalee kadhee amarchuu lollee dubbadhu. Bakka yaa mubee wanni kun amma bareeda yaanni kuni nama biyya keessa amanamu ustaaz ibsaas ustaaz sa'aadis jarri kun tokko inni kun nuuta sa'aadii fi ibsaa keessaa itti bilbila lammaffarratti an amma yaade waan kana beellamuun gaarii hin ta'u haati tuni gargaarsa ammatti barbaaddii akkuma jarri jedhan asirratti ani gaafii hawaasa hundaa ifa ta'uu qabu gama isiitiilleen gargaarsi kuni nama itti amantu yoo qabaante nama isanis isiillee yoo dhiyeessite osoo kanallee gaafatanii irra jaalatti baay'ee barbaachisaadha. Lammaffarratti ammoo hawaasa kenna. Nama badii kana sirra raawwateefis yakkamaa akkana isii godhe seera da'oo godhatee waan seerri san ayyamne dalage kanas akka seera dhiyaatuuf dubartii mataan irraa nama kana maqaa isaa maal akka inni dalagu isirraa gaafattanii waan kana bilisa baaftanii ammoo gargaarsa kana irratti illee ustaazota amma jettu kanallee keessaan barbaanne isiinis ammoo namni itti amantu yoo jiraate namni kuni wanta akkana nyaatu hin amana yoo jettu taate ammuma isii gaafannee waan kana ammumarraa itti yoo seenne gaariidha jedhee yaada. Kanarratti mee yaada keessa? Amachuu lollee ani immoo jecha kee mormee ka'e biro. Maaf hin morme beektaa?
Yoo isheen inaa ta'a jette boriin kaadaan jedheetan mobee dubbat. Okay, galatoma yeroo hedduu yaanni ka bareedaadha. Agammaatitti wanni isin kaaftan hunduu bareedaadha. Amma bakka ustaaz ibsaa jettan kana ani naan ta'u xiqqoo isin fudhadhu maaliifi ni amanamaa nama jaalatamaadha nama guddaadha. Garuu durriyoonni kenna boru gadi yaa'anii ustaaza arrabsan. Sigalee ani wanni jedhu akka kiyyatti Alex Taayetii fi Abdiin biyya keessa jirtanii isin lamaan walitti dhufaati. Akkaawuntii keessan lamaan keessa tokko irratti murteessaati isin lamaan kontirool godha. Har'arraa eegalee aga Lakki mobee natu mursiisme. lakki. No. Mobee koodis wayi hin ta'u laa tokkoffaa nuyi hin ta'u fakkeenya anaan hin ta'u Aleeksinis hin ta'u an kan Aleeksis kan koos hin barbaadu maaliif yoo jette nama Aduu tole jedhani waan akkasiirratti hin hirmaatu. Namoonni biyya sanaa baalee jiran yookaan isiidhaaf carraa kennamee hawaa dubbattu gaafadhaa. Qabaachuu dandeessi obbolaa qabaachuu dandeessi isheefillee carraa kennaati. Kana malee immoo yeroomti fudhatameellee akkaawuntiin mataa ishee otoo banamee fi moor gaariidha jedhee maaliif amma Abdiinis kan inni baqachaa jiru Aleeksis kan baqachaa jiru namni keenya maqaan dhabsinii gale boor maqaa biraa kun irra keenya boor maqaa biraa dubbanna. Abdi qoyaa obboleettii qabaachuu dandeessi. Qoyaa yaada booddee kenna qoyaa dhiifama. Abdi gadi bu'ii ustaaz ibsaa dawwali akkaawuntii irraa fuudhu itti meeraan. Itti meera waan tokko yaada gaagatu ofisirraa. isaaniitu bilbiluu isaanii man bilbilaa Eeyyee kunoo bilbilee fi kee kunoo lakkoofsaanii amma hojjetu si ergeera laa. naa ergi meseenjera qabaa garuu Si ergeere. Ustaaz ibsaa amma naa dawwali. maal mana dhaquu nan danda'a noo barbaachisaa ta'e kunoo ollaadha. Kalas. Ustaaz ibsaa dhageeffadha. Abbaan siin taane dhiisuu dandeessaa. Ustaaz ibsaa Hasan namni hin beekne hin jiru. Waan mirkaneeffatan tokkittii qabu. Dhugaadhaa mirkaneeffachuu dhugaadhaa isaanii fi mirkaneesseraa fi mee ammas nama lammaffaa nama na dawwalchiisanii abdiisinii dawwala dheeraanii abdiin dawwalaa fi akkaawuntiin amma dhufa amma jechuudha rabbiif jecha ammarraa eegallee waan dandeenyu anis atis obboleessu waan dandeenyu birrii kuma tokko birrii dhibba kuma maayinni dhibba ustaaz ibsaan nama haqasii irraa sumuni haqasii humti geessee nama viidiyoon waraabee nu maxxansudha. Gargaarsi kan dhumatu amma torban hadda qofamti. Amma torban amma soddomaatti jiru. Amma soddomaatti amma mindaa fudhatamitti. Dirhaama 10 ergiif. Birrii xiqqoo immoo wanta jedhee maaliifi ijoolleen mana madaam jiranullee akka jarreen maatan dhufan. Yoo amma naggaadee jaraatti dambanyaan jara haala ta'e yookiin nama tokko naggaadee jaraatti dawwalanii birrii 500 galcha akkaawuntii kana dhagan amma galchaafi. Yoo godhuu 10,000 80,000 hin galchuufi amanee. 500 immoo amma galchaafi. Kanaaf naggaadee keessatti ergitanii 500 amma nuu galchi yeroo dhuftee birrii fudhattu sii kenneedhaani. Hundi keessa akkasii hirmaattan dhufan. 80,000 ayyaantu tokko nagalchi yaa turte nagalchaame. Yalla guys. Share godhaa gaama. Share gargaarsaati tokko keessa ajaa'iba hojjenna seenaa. Risiitii immoo keessaan na ergitu ishee asuma irratti dubbifna. Ayyaantu. Lameera nama kana godhee dhugaa dubbachuu fi warri qaamni kana godhe qaama seeraati garuu isaan hun beekan turan amma viidiyoo ergisiifneeti nama kana kan qulqulleeffataa turan. Amma walumaa gala itti bilbilaa jirra tokko ganda keessa akka isheen jirtudha kanani adda baafadhee gandarra jirtedha isheen. Kunooti dhufteetti. Aanaa irratti akka lafti aanaa irratti akka lafti kennamuufidha kana naasumsiisaa jiru. Lafti aanaa irraa maaliif miidhamteetti haadhi kun cabdeetti bokuun ishee cabeera. Atattamaan lafti kennameefi akka maddamuuf. Kuna jeeqa nagama. Sirriitti dhagahaa jira sagalee kun. Kanaaf amma galgalaatti waan jiru hundumaa nan xumuradhe yaada waaqayyoos na gargaara lafti akka kennameefi atattamaatiin ariitiitiin akka aanaa irratti manni ijaaramuuf gargaarsa akka jirutti itti fufaa. Viidiyoo kana ergeeraaf warra baalee jira ittis ergeeraa hundumatti ergeera.
viidiyoon bira geeraarra kan isaan arganii baay'ee naanii dhugaa dubbachuu fi qaami seeraa namni dhuunfaa kana gochuusaaf gadda guddaa keessa jiru isaan mataan isaanii booda as jalallee nami jiru jira OST baaleerra kan jirtu musinnaa kan jettu lakkoofsa tokko barreeffadhu si haa galchanii wanta gochuu dandeessa galchuu dandeessa. Yaa argeera bakka kanaafi an akka kootti Finfinneen jira nan deema gidduuna yoo namni achi amma nan deema dhugaa dubbachuufi lafti kennameefi manni ijaaramuun dirqama aada keenya cabde bokkuushee ol jedhuun dirqamadha sagalee godha gaartu yoo ta'e boorisa ta'uuf taasisa ta'uu nan naqaan nan deema lafa haati koo jirtu kan nan naqa. Wannan siin jedhu haadha keenya dhagaa jirta. Mataa kee gadi hin qabatin haati nu yeroo haadholiin keenya dhukkubsatan haadholii keenya akka waan maallaqni hambisuutti haadha keenya hambisuudhaaf hin hanna hin saamna waan feene waan humni keenya gochuu danda'u guutuu goona. Haatis immoo ilmoon sii jalaa beelofnaan waan akkuma sana faallaa sana waa meeqa gooti nu saadha qabna. Ati haadha jabduudha sittin dhagahamini rabbi waa wayiif waa godhe. Daarektiinaa bilbili amma sitti jarri mubaarak jarri kennoo waan ofii haasaan daarekti dawwaliin as tokkaa inu. Ishi Ahmad dubbata. Ajiru level ko na fa deebisu silkii na fa ergu anillee qaamaan na deema dhugaa dubbachuudhaaf. Olo na deebisi bilbila naa kaayi aada kanaaf torbanuma kana mana ijaaramaaf jechuudha manatu ijaaramuuf hin dirqamadha. Yaa thank you ayyaantu illee jalqaba kaastee turte. Nama baaleetti bilbiltee isheen illee jalqabaa kaasteen wajjin daddabaa turte dhugaa dubbachuuf ganama mana baneen tureen illee baay'ee yaada bareedaadha kun illee yaada qajeelaa fiddee jechuudha. Yaada baay'ee fudhatama qabudha. Koppiliinkii godhaa sheer godhaa hundi keessan namni baay'achuu qabaani. Aada kan akka bokkuun ishee gadi cabee bokkuu ishee ol qabu qabna hundi keessan. Ayyaantu afaan bichaa dubbatamee dagatamuu osoo hin taane namni kenna hadha dubbatee birru dagata waan ta'eef waan kana tagbaarii godhanii qaamni isii miidhe kunillee seeratti dhiyaatee seera mataa isaa argatee akkasitti akka wanna hidheetiin jedhu godhaa please. Tadeemaarra hunduma isaa duugaa jirra waan ofii ganamaa arrumaan yaada kana kanan qabadde ganamaa kaasettuma jala mammaatti YouTube duugaa man jira. Dhugaa dubbachuu fi ani boral kannan deema bilbila amma innillee naaf akaa'u ishee argachuudhaa fi gurbaan amma argisiisaa kun. An Finfinneerra jira borran deema. Hayyee gara kiyyaa rakkoon qabu. Ayyaantu. Boruu isuma kanayyuu rakkinni biraa akka irra hin geenne biyya keenya beektanii. Isuma kanayyuu akka rakkinni biraa irra hin geenne. Ani isumaafuun sodaadha amma kan biraa hafee mucamaafuun sodaadhaan. Waan ofii yaada bareedaa taasise. Waan ofii rakkinni irra ga'uun jiru qaamni seeraa iyyuu beeku achi namni tokko iyyuu beeku. Leeffataan jira. Ayyaantu amma dura ijoollee dhimma akkanaa kana kaasan nama 3 moo 4tu hidhaa jira baale keessa. Akkana taatee jecha rakkina irra ga'uuf hin sodaadhu. No. Callisi gurbaa ati callisi. Sodaa jinnii fi maali miti. No ati waan dubbatini caddisi. Ati waan dubbatini caddisi. Maaf jennaani biyyatti teenne suni. Dubbadhuma ta'e. Okay. Ijoollee amma dura viidiyoo akkanaa kana baasan mucaa gaafa manguddicha baalee roobeetitti tumame ijoolleen waan san saaxiltillee hin hidhamte ammas ijoollee gandarii raat keessatti viidiyoo wayii garsiiftillee hin hidhamte rakkoo hedduutu ta'aa jira jechaadha. Kanaaf mucaadhaafillee eeggannoon akka godhamu. Qaamni seeraa mucaa kanarra rakkoo akka hin geenye asumaan wanna godha irratti akkanuma dubbannee callisuu osoo hin taane namoota viidiyoo akkanaa saaxilan nuun galateeffanna. Maaliifi maqaa mootummaallee maqaa seera biyyaallee balleessaa jiru warra hidhannoo qaban kana milishaa ganda keessaa poolisii darree ganda keessaa baala geechaan. Kanaaf mucaa kanallee akka rakkoon hin geenye asumaan wal qabsiiftanii waan hojjechuu qabdanii dhimmi akkanaa kun deddeebi'ee mul'ataa jira. Mootummaan wal qabatee mootummaan waan sirreessuu qabu namoota sanniin to'annoo jala to'annoo oolchuu qofa osoo hin taane adabbiin barbaachisan madaalawaan jara madaalamu kennamuufii qaba. Namni tokko waa balleessa. Nama waa balleessisan seera dhiyeessan malee abbammaan arge karaa irratti qabee akka harree tumu
yakka jechaadha. Kanaaf kanallee achi keessatti ilaalaa jechuu barbaadeetti galatoomaatti fufa. Daqiiqaa muraasa wayii isinit deebi'a. Ayyaantu hedduu ulfaadhu galatoomi. Mucaan waan kana goote illee of